Akkam nagaa jirtuu hiriyoonni koo, nageenyi keessan iddoo jirtan hundatti isiniif haa eeggamu. Viidiyoo namni tokko osoo nurratti hin beekin akkamitti nama viidiyoo waraabuu dandeenya? Viidiyoo banaa ta'us osoo hin argin, osoo hin mul'atin, osoo viidiyoo hin banin, osoo gubbaarratti iskiriin keenyarratti hin mul'atin jechuudha. Nama feene wajjin teennee, abbaa feene wajjin teennee, keessattis ta'ee gara duubaatti akkamitti viidiyoo waraabuu dandeenya osoo namni hin argin jettanii namoonni na gaafattaniif, kunoo isiniif qabadhee dhufee jira. Secret Video Recorder kan jedhu jira appii tokko, kunoo appii kana jechuudha. Secret Video Recorder jedha. Appii kana install gootan. Ani amma install godhee waan jiruuf appii kana open jedhee seena jechuudha. Appii kana yeroo install gootanitti lama ta'ee isiniif bu'a jechuudha. Appiin kun lama, fakkeenyaaf kunoo akka asirratti mul'atutti akkanatti isiniif dhufa. Jalatti isinitti mul'ataa mi gara jalaa appii wal fakkaatu lamaan Quick Recorder jedha. Tokko gara mirgaa kan jiru ammoo Secret Video Recorder jedha. Secret Video Recorder kan jedhu kana tuqne jechuudha. Secret Video Recorder kan jedhu erga tuqneen booda akkanatti dhufa. Tap to start kan jedhu kana dhufa. Isa click goona, isuma tuqne jechuudha, barruu gubbaa jiru kana. Erga tuqneen booda akkanatti nuu fida. Kunoo gubbaarratti mallattoo fooldarii adii kana biraan sarara sadi sadi kan qabu jira. Isa sarara sadi kana tuqxan, click gootan. Click erga gootaniin booda akkanatti dhufa. Later jettanii kun rakkoo hin qabu. Duuba back gootanii. Kunoo akkanatti dhufa, viidiyoo kaameraa jedha. Viidiyoo kaameraa kan jedhu kana tuqna. Click goona. Front camera, back camera jedha. Keessaan si haa waraabu moo gara alaatti haa waraabu jedha. Duubatti jechuudha. Keessaanis yoo feetan akkanuma dhoksaadhaan waraabuuf, nama wajjin haasa'aa yookaan ammoo feesbuuka keessan namni tokko osoo ilaalaa jiru keessaan walitti mul'isaatiin dhoksaadhaan waraabuu dandeettan. Akkasuma immoo duubatti deebitanii as bira waan biraa fayyadamaa yookaan bilbila haasa'aatiin ta'uu danda'a, wantoota adda addaa dalagaa waraabuu dandeettan jechuudha. Ani amma back camera jedhu kan gara duubaa kanatti haa waraabu. San booda lammaffaa irratti ammoo, lammaffaa irratti video quality jedha. Qulqullina viidiyooti kuni high quality, medium quality, low quality jedha. Ani amma kan gubbaa irratti high quality sanarraa godhu jechuudha. Sadaffaa irratti ammoo recording duration, daqiiqaa meeqa akka isinii waraabu barbaaddanii kan jedhu kana, sa'a 1 hanga sa'a 1 waraabuu danda'a appiin. Isin yoo feetan ammoo hir'istaniis ta'ee akka feetanitti gochuu dandeettanii, san booda okay gootan jechuudha. Ani amma sa'a 1 irratti godhee dhiisee jira. Okay, afuraffaa irratti orientation jedha. Orientation auto. Orientation kana auto gootan. Auto isuma gubbaa kana jechuudha orientationii. San booda cancel jettanii deebitanii gara gadii ammoo security password itti godhuu yoo feetan. Password itti godhuu yoo feetan, protect password kan jedhu kana tuqnee yoo feene password itti gochuu dandeenya jechuudha, akka feenetti. Password itti gochuu dandeenya. Ani amma itti godhuu waan hin barbaanneef duubatti deebi'aa. Amma gara appii gara waraabuutti deemna jechuudha amma. Kunoo amma isa gara bitaa jiru Quick Recorder kan jedhu kana isatu nuuf waraaba jechuudha. Isa maal goona? Yerooma tokko gad tuqna. Kunoo an amma haa tuqu, yerooma tokko gad tuqee jechuudha. Erga tuqeen booda amma naaf waraabuu jalqabee jira jechuudha appiin kun. Naaf waraabuu jalqabee jira. Waraabuu jalqabee jira. Okay, amma haa dhaabu. Yoo dhaabuu feetan ammoo isuma yeroo tokko tuqxan ammallee deebitaniitiin. Quick Recorder kan jedhu kana isuma tuqxan. Kunoo tuqee jira amma. Okay, san booda amma waraabee jira jechuudha. Secret Video Recorder kan jedhu ammoo appii isuma gara mirgaa jiru kana tuqna. Isa tuqnee akka erga akkana nu fide booda akkuma duraatti tap to start kan jedhu kana tuqnee gubbaarratti jechuudha. Amma kaa gubbaa fakkii fooldarii kan qabu adii gubbaa gara mirgaa jiru kana jechuudha. Adii gubbaarratti gara mirgaa jiru kana isa tuqna. Isa yoo tuqnu kunoo viidiyoon an, okay, kun beeksisaa X gootanii, viidiyoon amma waraabe kunooti, osoo isin wajjin haasa'aa jiru viidiyoo kana waraabe jechuudha ammaan. Osoo isin wajjin haasa'u jiru viidiyoo kana waraabe. Akkanatti argachuu dandeettan jechuudha hiriyoonni koo hundi keessanuu. Asoo akkasumatti record godhaatiin waan feetan fayyadamuu dandeettan, Facebook ta'ee, YouTube ta'ee, iddoo feetan. Seentanii fayyadamuu dandeettan osoo waraabaa namni tokko hin beeku. Namni tokko, fakkeenyaaf, YouTube seentaniitiin akka feetanitti waraabuu dandeettan, waan biraa viidiyoo laalaatiin, waan adda addaa laalaa. YouTube kiyya kan dura Abdii App kan jedhu sun maqaa jijjiireetiin Oro MP4 kan jedhu kanarratti jijjiiree jira. Seenaatii subscribe godhaa. Subscribe gochuu hundi keessan hin dagatinaa. Akkasuma Facebook kiyya add, follow godhaa, share godhaa. Aappii kanas yoo jaalattan namoota birootiifis gayaa. Aappiin kun akkasumatti namni ittiin isin sobuus danda'a. Osoo isin hin beekin viidiyoo isin waraabeetiin wantoota garaagaraatti fayyadamuu danda'anii, aappii kana share godhaa. Like godhaa. Yaada yoo qabaattan ammoo nuuf barreessaa. Aappiilee kana dura isin barsiise hundaayyuu seentaniitiin Feesbuukii jala seentanii argachuu dandeettan. Akkasuma YouTube jalattis, YouTube irrattis in argama. Hundi keessanuu seenaati ilaala, share godhaa, like godhaa, waliin gaa. Wantoota biraa akka isin barsiisu kan feetan hundaayyuu ammoo naaf barreessaa, waan danda'urraa isin barsiisa jechuudha. Galatoomaa hiriyoonni koo hundi keessanuu. Share gochuu akka hin daganne hundi keessanuu. Hanga aappii biraatiin walitti deebinuuf nagaan naaf tura.